Nagaan waaqayyoo bakka isin jirtanitti isiniif haa baay'atu. YouTube channel koo jalatti kan argamtan akkam jirtu nagaa keessanii galanni waaqayyoof haa ta'u anu buleettiin keessan nagaadha. Maaliif nu jalaa baddee warra jettanii dhufeen jira kinoo jechuudha viidiyoo kee yaadnee naan jettanii warroota na iyyaaffattanii isinii dhufeen jira inni isiniin jedha. Guyyaa har'aa kana qabadhee dhufee walaloodha jechuudha. Kanaaf warroonni maatii kiyyaan taane subscribe gochuun maatii naaf ta'aadha. Akkasumas immoo warroonni maatii naa taatanii jirtanii baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabaja. Like gochuudhaan immoo na jajjabeessaa isiniin jedha. Kanarra kan darbe immoo yoo dogoggorri jiraate koomentii jalatti naa barreessaadha. Akkuma beekamu yoo viidiyoodhaan dhokadhee ture jechuudha yeroo gabaabaa keessatti. Sababiin isaa immoo yeroo hedduu waan seenuudhaaf malee waa biraatii miti jechuudha. Kanaatiif guyyaa har'aa garuu isinii dhufeen jira walaloo qabadheeti. Walaloo kanas dhaggeeffattanii akka itti isin eebbifamtan abdii guddaadhaan kan qabu. Kanaaf walaloo kana dhaggeeffadhaa ittiin eebbifamaa isiniin jedha. Mata dureen walaloo koo guyyaa har'aa jaalalli kee addaa kan jedhudha. Kanaaf jaalalli waaqayyoo nu jaallate addadha. Otoo dadhabbii keenya laalini akkasumas immoo otoo wallaalummaa keenya hin madaalini otoo cubbuu keenya lakkaa'ini waaqayyoo nu jaallate jaalala waaqayyoo irraan kan ka'e jiraannee darbinee har'a geenye sababiin jiraachuu keenya inni hangafaa waaqayyoodha jechuudha. Kanaatiif jaalala waaqayyoo nu jaallate kanas karaa walaloodhaan kanan isiniif mul'isu ta'a jechuudha. Kanaaf jaalalli waaqayyoo walumaa galatti addadha. Walaloo kana dhaggeeffadhaa ittiin eebbifamaa isiniin jechuun jaalladha. Walaloo kana nan dubbisa jechuudha. Jaalalli kee addaa kanatti nu jaallattee nu oolchuutiif jettee jirma jiidhaa baatte. Jaalalli kee addaa kanatti nu jaallattee nu oolchuutiif jettee jirma jiidhaa baatte. Nu oolchuutiif jettee jirma jiidhaa baatte. Situ anaaf ta'ee rikoo guyyaa rakkoo ofirra nama nadhu naan taane gaaf tokko. Situ anaaf ta'ee rikoo guyyaa rakkoo ofirra nama nadhu naan taane gaaf tokko. Ofirra nama nadhu naan taane gaaf tokko. Jaalala koof jettee fannoo irratti ol baatee jaalala na barsiisuuf lubbuu kee naa laatte. Jaalala koof jettee fannoo irratti ol baatee jaalala na barsiisuuf lubbuu kee naa laatte. Jaalala na barsiisuuf lubbuu kee naa laatte. Otoo ati naan baanee fannoo gubbaarratti ana ture silaa kanan cabee hafuu karaa gubbaarratti. Otoo ati naan baanee fannoo gubbaarratti ana ture silaa kanan cabee hafuu karaa gubbaarratti. Ana ture silaa kanan cabee hafuu karaa gubbaarratti. Firakoo abdadhee takkaa sin geenye gaafa si waammadhee nyaara natti hin banne. Firakoo abdadhee takkaa sin geenye gaafa si waammadhee nyaara natti hin banne. Gaafa si waammadhee nyaara natti hin banne. Gaafa abdii dhabee naaf taate abdii koo otoon taa'ee boo'uus ni dhufte gara koo. Gaafa abdii dhabee naaf taate abdii koo otoon taa'ee boo'uus ni dhufte gara koo. Otoon taa'ee boo'uus ni dhufte gara koo. Maal taate naan jettee naaf furte rakkoo koo. Maal taate naan jettee naaf furte rakkoo koo. Maal taate naan jettee naaf furte rakkoo koo. Anoo abdii kutee waa'ee koo dhiiseera eessaa fiddee gooftaa naannoo na dhibeera. Anoo abdii kutee waa'ee koo dhiiseera eessaa fiddee gooftaa naannoo na dhibeera. Eessaa fiddee gooftaa naannoo na dhibeera. Dhugaa yoon dubbadhe waa'ee jaalala kee akkam godheen baasaa gatii madhiiga kee. Dhugaa yoon dubbadhe waa'ee jaalala kee akkam godheen baasaa gatii madhiiga kee. Dhugaa yoon dubbadhe waa'ee jaalala kee akkam godheen baasaa gatii madhiiga kee. Nuuf jettee too gooftaa dhiiga dhangalaastee nu oolchuutiif jettee jirma jiidhaa baatte. Nuuf jettee too gooftaa dhiiga dhangalaastee nu oolchuutiif jettees jirma jiidhaa baatte. Nu oolchuutiif jettees jirma jiidhaa baatte. Isa siin yaadamnee gonfoo qoraattii mataarra keewwatte. Jaalalli kee addaa kanatu nu jaallatte. Jaalalli kee addaa kanatu nu jaallatte. Maa irraanfattee maaloo yaa mucaakoo maaliif na dagattee maaloo yaa mucaakoo barichi hamaadha maaf itti of laattee barichi hamaadha maaliif itti of laattee. Akka haati dhala ishee isa harmoodhu jaallattu garaan koo siif raafama maaliif kana dagattee garaan koo siif raafama maaliif kana dagattee garaan koo siif raafama maaliif kana dagattee. Namni kana beeku otuma ilaaluu kiyyootti adeema. Namni kana beeku otuma ilaaluu kiyyootti adeema. Anaanoo na dhibee garaan na raafame obseen ta'a jennaan jaalala fannoo irratti keessa koo argame. Anaanoo na dhibee garaan na raafame obseen ta'a jennaan jaalala fannootu keessa koo argame. Obseen ta'a jennaan jaalala fannootu keessa koo argame. Koottaameen deebinaa adaraa dhalootaa maaliif ofiin kaannaa akkuma
Akkuma gaangolii maaliif ofiin kaannaa kottaa meen deebinaa adaraa dhalootaa Iyesuus hin dhufaa kunoo soba miti duumessaa marfamee gatiin nama hundaa galmeen ilaalamee Iyesuus hin dhufaa kunoo soba miti duumessaan marfamee gatiin nama hundaa galmeen ilaalamee gatiin nama hundaa galmeen ilaalamee. Qoodasaaf jiraachuu ormootaaf jiraannee qooda oolaa ta'us ra'ootaaf wallaanne qoodasaaf jiraachuu ormootaaf jiraannee qooda oolaa ta'us ra'ootaaf wallaanne. Kun baay'ee dinqiidha nama ajaa'ibaa kun baay'ee dinqiidha nama ajaa'ibaa egaa maal fudhannaa gatii keenya nuti dukkanichi hamaa nutuu nutti hin dhufiin kottaa obbolootaa maaliif of dagannaa kottaaf haa yaadannu jaalala fannoorraa nu yaa qabamnu. Dukkanni hamaan utuu nutti hin dhufiin kottaa obbolootaa maaliif of dagannaa kottaaf haa yaadannu jaalala fannootiin nu yaa qabamnu jaalala fannootiin nu yaa qabamnu. Ani baay'een sodaadhee dhuma barichaa akkam taana laataa keessumaa warri dhageenya dubbichaa ani baay'een sodaadhee dhuma barichaa akkam taana laataa keessumaa warri dhageenya dubbichaa akkam taana laataa keessumaa warri dhageenya dubbichaa. Namaan yoo wallollee waaqayyoon abdanna waaqaan yoo wallollee eenyumaan abdanna namaan yoo wallollee waaqayyoon abdanna namaan yoo wallollee eenyumaan abdanna namaan yoo wallollee eenyumaan abdanna. Kun baay'ee dinqiidha nama ajaa'ibaa utuma laalanii dukkanatti adeemu an kan na dhibu waan hunduma keessaa dhugaan labsa jedhee maa dhaloota cabsaa anaan kan na dhibu waan hunduma keessaa dhugaan labsa jedhee maa dhaloota cabsaa. Tola dhufne miti nu gatii dhiigaati dhiigichoon coccobaa hammuma irraatti tola dhufne miti nu gatii dhiigaati dhiigichi hin coccobaa hammuma irraatti dhiigichi hin coccobaa hammuma irraatti. Mee walaa deebisnu sagalee waaqayyoo xiskii walii laannee mee waliifaa dubbisnu karaa isa dhugaa sanaa mee walittaa labsinu karaa isa dhugaa sanaa mee walittaa labsinu. Kanumaan xumuraa walaloon koo har'aa waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Egaa walaloon koo har'aa kanumaan xumuraa dogoggorroo jiraatee na of galchaadha sabiskiraayibii gochuus hin dagatiinaadha. Egaa walaloo kana keessattis immoo akka itti eebbifamtan abdii guddaadha kanan qabu baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja iddoo guddaadha kanan isinii qabu nagaan naa turaa shaalom.